Nageny kenya dursu kam jirtan kam jom tota fida wotto taga danius network hala yirurat artisti toko kaban negar studio kenya tiri hanne jirra artisting kenya kan nutik aban negar hannes artist shukri jamali jalkaba odo tiye fana mari kenya tin chain artist shukri yami chake nya kaba je nur iya chuke tif galatar gadu sinja. Ngarato masini sinap. Tole da wato take nyaga kuma beg nu torbe ngun torbe gadda torbe dukana torbe oromianiti dukana ofte torbe gaddan likim famne da chura kunis aje cha su kan nesa artisti ke nyak aro saba hachalu hunde sara tra wata me fi hidamu hukan tota siasa oromo jawar ma ma di fi bakala garba dabala te chofa mu oromia media ni torke kan biya juru ti wal kapsi se artisti shukri jamal wo jimari gababa gona Anis isa kesi mesus wajin kantor Muhammad Fantale ti artis syukri asuman kalati dan gara gafi if debi kenya tarkam fana jura. Meh jal kabar tega artis tajalu hunde sahara lubunin jiru garu senan isa yo mubar baran jirata. Meh gafi jal kabar tif artis dadi galan sirbawahe warra milinikana warra ita mirga namo mar to jeta turan warra bit gitto tarat walle jajjaba hojjecha ture ajjefame ittian suran artista caalun wahe shaggar wahe warra sirna namanya ta kana walle sa ture inne simbo lubun dabre tibbanammo artist shukri jamali simmo akumabe kamu sirba wahe warra sirna namanya ta kana milinik walle kan hojjecha turte tisyechura Ate simo agami na kasira tu gara morga tu re me gara sitin tar kafa na jol kaba gada sitin agami umata kaitif ib siti erga simo oke sabune mari bal laguna. Ega lugar biwa ya chalo ib suni dul fata. Waya chalo du bachun gerti ib suni duzi tul fata alifi Hacaalu jechuun nama gartee yeroo qabsoon Oromoo tun akka laaffachuu taatu deebi'ee mudhii hidhee lafaa kaasuudha artiidhaan jechuudha. Yeroo hedduu jechuudha. Yeroo hedduu dhaloota qubee kana keessatti jechuudha. Hojiin inni hojjetu yoo laalte Hacaalu jechuun gartee motora gartee motora qabsoo Oromoo yeroo ammaa gartee gara artiitiin hojjetaa jiran keessa Hacaaluun kan hangafa kan jalqabaati dhiyaata jenereeshinii ammaa keessa. Kanaaf Hacaaluu ibsuudhaaf dhugaa rabbii siimaan jechatu hanqata. Gartee wareegaa gartee Hacaaluun itti wareegame kanammoo nu gartee dhaloonni amma jiru kun akka galmaan geennu shakkii takka hin qabnu. Kanaaf waa Hacaaluu akkatti ibsu hedduu natti ulfaata dhugaa rabbii maammate. Tole me ittaan suudhaan waa'e ajjeefamu aarsita caalu hundeessatii wal qabatee mootummaan amma jiru kun qabsoon oromoo waggoota shanan dabran kana kallattiidhaan aartii fi miidiyaa irratti miidiyaa gaafan jiru miidiyaa elektirooniksii fi miidiyaa marsaalee hawaasummaa irratti ijaaramte jechuu dandeenya jechuudha. Amma xiyyeeffannaan jiru aartistoota oromoo biyya keessa jirtus doorsisanii fixanii yookaan sodaachisanii. Qabsoo Oromoo duubatti deebisuudha. Kanaaf hoggantoota Oromootis wanni hidhaniif jechuudha. Mee aartiin Oromoo doorsisaan duubatti hin deebi'a jettee yaaddaa? Qabsoon Oromoo gartee osoo doorsisaan kan duubatti deebi'u yookaan jechaadhaan kan duubatti deebi'u taate akkuma hayyoonni keenya yeroo hundarra deddeebi'anii dubbatan ammaa miti durirraa eegala ture durirraa gartee Eebbisa addunyaa durarraa eegalii eebbisa addunyaatti dabalii akka wallistootaatti jechuudha. Eegasii daadhii galaanfaatti dabalii Usmaayyuu Musaatti dabalii akkasuma Hacaalu Hundeessaas sila gartee gaafas dur dhaabatti ture jechuudha. Qabsoon Oromoo inumaa wanti kunneen daran gartee humna ta'anii fi qabsoo Oromoo akka haaraatti inumaa lafaa kaasan argita. Kanaaf waan duubatti deebisuu miti kun inumaa daran duratti waan oofaa tureedha. Ammas ammoo waanuma daran. Qabsoo Oromoo gara xumuraatti oofu malee waan qabsoo Oromoo duubatti deebisuu miti. Fakkeenya yookaan amma Hacaalu kana dhiyeenya kana akkuma ilaallu qabsoon Oromoo akkuma gartee deemaa dhuftetti hayijaak taatee turte akkaataan jiru xiqqoo
akka lallaafatu akka gartee xiqqoo fi uummanni Oromoo sababa dhaabaatiin xiqqoo wannoo ta'u ta'ee ture. Haacaaluun gartee dhufee Oromoo akkas ta'e san gara tokkootti fidee tokkoomsee qabsoo Oromoo akka haaraatti finiinsee jira. Kana jechuun maal si garsiisa? Wareegamuun uummata Oromoo gartee wareegamuun artistoota Oromoo qabsoo Oromoo daran jabeessee gara xumuraatti oofa malee wanti inni duubatti deebisu hin jiru. Tole, mee hanga itti dhiyeenyan beektutti artist Haacaaluun nama akkamiiti ture gaafa jiru? Hanga ammatti miidiyaaleen Oromoo namoota itti dhiyeenyan artist Haacaaluu beekan hin dubbisne. Haacaaluun hiriyaa kee akka ta'e nan beeka jechuun gaafa biyya jiru. Haacaaluun nama akkamii akka ture al tokko daawwattoota keenyatti iddoo himte yaadachiiste? Dhugaa rabbiin jecha tonatti ulfaata. Haacaaluu jechuun akka gartee Haacaaluun nama halkan hin rafnedha. Guyyaa dhiisi shukee koo gubadhee naan jedha ture. Dhugaa rabbi Haacaaluun halkan hin rafu guyyaa waa'ee Oromoo kan olii gadoofa. Haasawa Haacaaluu keessatti waan biraan argitu baay'isawee. Haasawa Haacaaluu keessatti waa'ee Oromootiin ala waan biraa takka illee argitu. Haasawa Haacaaluu keessatti gochi inni godhu, adeemsi inni deemu, wanti hundi waan Oromummaa irratti waan Oromiyaa irratti xiyyeeffateen ala wannummaan Haacaaluun hundeessaa godhu hin jiru. Haacaaluu hundeessaa jechuun walitti qabaa kenna ture jechuu dandeetta. Eegartee qonnachiisaa kenna ture jechuu dandeetta. Maal siinaa jedhu nuuf Haacaaluu jechuun inarjii guddaa ture jechuudha, humna guddaa ture. Wanti Haacaaluu irraa baranne nu akka artistii tokkootti Oromummaafif kennu, Oromummaaf hojjetanii wareegamu. Haacaaluun dhugaa rabbi ani Haacaaluun Oromiyaan bilisoomtee arguu dhabuu isaatti gaddullee garuu Haacaaluun ammas hin duune hin jira. Gartee waa'ee Haacaaluu wannan Mahammad wannan irra deddeebi'ee waa'ee Haacaaluu si himuu danda'u tokko hin jiru. Dhugaa rabbi hedduu natti ulfaata. Tole, mee akkuma yaadannu Haacaaluun torban tokko ajjeefamuu isaatiin dura Oromiyaa Miidiyaa Niitiwoorkii irratti dhihaatee waan dubbate qaba. Achi keessaa sirba kanaan dura maalan jira jedhee hojjetee itti aansee immoo jirra jirraa hojjetee amma immoo eessa jirra wallee jiru qabadheetiin dhufaa jira jedhee dubbatee ture jechuudha Haacaaluun. Mee amma kanaan walqabsiisee odeeffannoon biyya keessa jiru yeroo ammaa mootummaan Itoophiyaa artistoota Oromoo doorsisuu cimsee itti fufee jira. Hidhuu ijoollee hedduu doorsisaa jira, istiidiyoollee sodaachisaa jira waan jedhamutu dhagahamaa jira jechuudha. Mee odeeffannoo kanarratti maal qabdaa? Ajjeefamuu Haacaaluu boodammoo wanni ati quba qabdu jira gama kanaan? Walleen kun immoo akkamitti gurra uummataa gahuu dandeettee yaadda? Oromoon maal gochuu qabu waan jedhu walqabsiisitii ibsanuudhaan. Yeroo ammaa artistoota irratti gartee doorsisa guddaa godhaa jiranii ani walistoota wajjin walitti dhiyeenyas walistoota hin hojjin hedduu qaba. Even walistoota teennaan yoo baatanii miidiyaa OMN irratti ka dubbantan taate haga tarkaanfiin isin irra fudhatamu ga'uun mala haga jedhanii takkatti hunda afaan baafatanii ammatti dubbatan takkatti gaa'ee jira. Walistoota sirba qabsoo istiidiyootti hojjetaa jiranis bilbilanii hamma sodaachisuu. Fi istiidiyoodhaan wallee barraaqsaa hojjetaa jiran gartee sodaachisuu even akka dhagaa jirutti numaa istiidiyoodhaan wallee Haacaaluu dalagaa jiran irratti doorsa guddaa akka godhaa jiraniidha. Wallistoonni akkasuma taaziyaa gartee boo'icha gahuudhaaf aangoo deemaa turani. Wallistoo sanillee naannoo Ashwaamedaatti wallistoo sanis karaa deebisanii jiranii doorsisa hamaatu wallistoota irra jira. Akka gartee wallistoota tokko tokko immoo sodaachisanii miidiyaatti baasanii waan hin taane dookumentarii dubbachiisuudhaaf deemaa jiranillee quba qabna. Akka ijoollee wallistoota teennanatti himaa jirtutti dookumentariin dalagamaa jirullee dookumentarii sodaa sobaa gartee dookumentarii sodaachisuudhaan af muuziitti qabuudhaan gartee hojjetamaa jirudha. Kuni waan hedduu gartee waan fokkataa waan isaan hin baafne gartee waan diraamaa. Akkanaa kana yaaluun gartee waan gartee dur wayyaaneen hojjetaa turte siigalee guddisa isaaniiti isaanirraa dhaalanii sanuma itti deemaa jiranii gara wallistootaati wanni isin jedhu kanuma jechuudha. Keessattuu wannan jechuu barbaadu wallistoota keessaa
nama bakka buufatanii deemaa jiran. Wallistoota bakka bu'anii warra wallistoota sodaachisaa taran jiran wallistootuma taatanii wallistaata wallisaa ta'e dhugaa rabbi yoo amma irraa hin deebiin yoo amma irraa hin deebiin gartee isiniifis gaarii miti seenaa keessan tubada dhiiga Haacaaluus lafatti hin balleessinaa dhiiga ilmaan Oromoo lafatti jigaa jirutti lafatti hin balleessinaa irraa deebi'aa isiniin jedha jechuudha. Kana waan gorsan wallistootaaf qabu jechuudha. Tole amma wanni guddaan mee artist qaroo sabaa artist Haacaaluu Hundeessaa har'a lubbuun hin jiru. Garuu hojiin inni hojjetee dhaammatee har'a wareegame kun biraa wareegame kun akka uummata Oromoo bira gahuuf uummanni Oromoo maal gochuu qaba? Gartee gumaan Haacaaluu anaaf gumaan Haacaaluu bilisummaadha. Kanaa ol hin jiru. Gumaan Haacaaluu Oromoon bilisoomuudha. Wanti biraa kan guma Haacaaluu kafaluu danda'u hin jire illee hin yaadu jechuudha. Kanaaf uummanni Oromoo bakka jiru harka wal qabatee bakka jiru tokkoommee akka amma tokkummaa isaa cimsee deemaa jiru kanatti Haacaaluun gartee duuti Haacaaluu Oromoo tokkoomsee jira. Gartee du'aa Haacaaluu kana gartee dhiiga Haacaaluu kana akka lafatti hin banne galmaan ga'uudhaaf uummanni Oromoo tattaafachuu qaba, hojjetuu qaba. Kaabaa kibbaa gartee baadiyyaan biyya alaatiif biyya keessaa irratti hojjetee gara bilisummaa xumura qabsoo kenna gartee xumura itti godhuudhaaf hojjetuu qabaa jedhaan gama kiyya. Tolee ulfaadhu mee kanumaa wal qabsiisee wayiin si yaadachiisa. Akkuma tuu kaaste jalqabarraa artistoonni Oromoodhaa baroota dheeroo dura aartiidhaan sagalee isaaniitiin qabsoo Oromoodhaan sossoosaa turan. Akkasumatti karaa qabsoo irratti warri wareegame kakka Usmaayyoo Muusaa, kakka Jireenyaa Ayyaana, kakka Haacaaluu Hundeessaatti isaan dabalatee kan akka Daadhii Galaan namoota hedduutu lubbuutti dhabe jechuun warri akka Abdii Qophee faan. Mee amma warri akka Ayyuub Abuubakar, warri akka Abuubakar Muusaa aartii Oromoodhaa walirraa walitti daddabarsaati sadarkaa har'aa kanarraan gahanii jechuudha. Amma mootummaan kun wanni adda godhu wanni nama gubu erga bara duuti eebbisaa addunyaati fi duuti Haacaaluu Hundeessaa maaliin garaagarummaa qabaatti jetteeti yaadda. Bara gaafa eebbisaa addunyaa ajjeesanii lafarraa harkisan Oromoon boo'ituma hanga danda'u falmatee qabsoo dhaloota dhaalchisee gabrummaa san jalaan baane. Har'a garuu qeerroo 5,000 ol dhiigatti gabbaree Oromoon jijjiirama fide san goobantoonni deebifattee gaafa aartii Oromoo fi miidiyaa Oromoo jaamsuu irratti qabsoo Oromoo of duuba deebisuu irratti revolutionii Oromoo guutuu hijack gochuu irratti gaafa isaan dabran maaltu sitti dhagahama? Kuni qabsoo Oromoo quucarsuun bara baraan Oromoon hoo maal ta'e? Keessaa bahuu danda'a jettee yaadda akka aartistii tokkotti? Garaagarummaan duuti eebbisaatii fi Haacaaluu qabu wanti tokko isaan godhu Oromummaa isaaniitii fi Oromiyaadhaaf gartee qabsoo Oromoo irratti wareegamudha. Garuu wanni adda godhu eebbisaan addunyaa akka nama tokkotti Oromummaa isaa waan itti dhagahame aartiidhaan ibsuu isaatti akka nama tokkotti isa ajjeesan. Haacaaluu Hundeessaa garuu sababa godhatanii gartee Haacaaluun sababa malee Haacaaluu qofarratti waan xiyyeeffatee miti jechuudha. Haacaaluun ajjeefamuun karaa hooggantoota Oromoo ittiin argatan, karaa Jawaar Mohaammed harka isaanii ittiin galfatan, karaa Baqqalaa Garbaa harka ittiin galfatan, karaa gartee qabsoo Oromoo ittiin dhaamsaniidha jechuudha. Karaan isaan Haacaaluu waa hedduudhaaf itti fayyadaman jechuudha Haacaaluu irratti. Kuni waan ifa jiru. Wanti isaan kana godhuu danda'aniif illee tokkoffaa Haacaaluun siidaa Minilikiin falmuun isaaniin falmuun mata dhukkubbii itti ta'ee jira beekamaadha. Mootummaan kun ammoo sirna fixanyaa kufe deebisuudhaaf mootummaa deemaa jiru keessaa tokko akkuma jirutti ta'ee hooggantoonni Oromoof filmaata dhumu kana dhufu kana akka hin dabarreef mootummaa kana waliin wal hudhaniit qabanii taa'aa jira jechuudha. Kanaaf mootummaan kun abdii takkaallee hin qabu. Filmaata kana dabree uummata kana bulchuudhaaf abdii takkaallee hin qabu. Wanni inni gochuu qabu maalidha? Sababa Haacaaluu godhatee hooggantoota Oromoo kana yoo mana hidhaatti isaan galche
filmaan ni kunis hin dheerata. Maaliif waa hedduu yaadee korona sababa godhate gartee milkoofnee fi qabsoonni Oromoo gartee hoggantoonni Oromoo duubatti jalaan deebinee fi dhaabni biyyattisan keessa jiru gartee amma mana murtiitti mana hidhaatti argaman kunniin duubatti jalaa hin deebine gartee filmaana kana dabarsee uummata kan akka fedhetti waan fedhetti fe'ee jiraachisuudhaaf sirna naftanyaa san gartee deebisee kan boolla seene san deebisee dhaabuudhaaf uummanni kun isaaf gartee wannoo ta'uu qaban jechuudha. Kanaaf karaan Haacaaluun ittiin ajjeese karaa Haacaaluu isaan ittiin gartee lubbuu isaa ittiin baasan wanti eebbisaarraa adda godhu kana jechuudha. Eebbisa addunyaa sagalee uummata Oromoo dhoksuudhaaf ajjeesan dhugaadha. Haacaaluus akkasi. Garuu Haacaaluu waa hedduudhaaf bakka takkatti waa hedduudhaaf itti fayyadamuun isaanii hedduu daran nama gaddisiisa jechuudha. Hedduu daran nama gubarleedha jechuudha. Kana wanni an gartee akka naa galettii fi akka hubadhetti kuni waan ifa jiru jechuudha. Haacaaluu wanni itti wareegamuu danda'een sababa baasan jechuudha. Tole, mee amma gara keessatti kan deebi'a. Egaa akkuma dura sii kaase artisti Daalii Galaan warra bitatoota naftanyaa sirna nama nyaatu warra waan kana leellisan irratti walleewwan jajjaboo hojjetaa erga ture booda wareegame. Haacaaluunis har'a guyyaa lakkaa'atanii itti deebi'anii ajjeesan jechuu galaafatan. Tibbana ajjecha artisti Haacaaluutiin walqabatee mormiin biyyoota alaa keessatti hiriirri garaagaraa kallattii adda addaatiin gaggeeffamaa ture. San keessaa isin immoo Landan tajaajilamuu waan jiraatuufu siidaan Hayila Sillaasee magaalaa Landan keessa dhaabbate buqqa'ee jechuun mormii kanaan buqqistan. Ergasii immoo warri kaabaa kun gama marsaalee hawaasummaatiin wanni deemaa jiru Shukrii Jamaal hidhamee jira. Maalii ta'ee jira wanti jedhamu jira jechuudha. Odeessi akkasii gama marsaalee hawaasummaatiin naannaa ture. Mee kanarratti maal jechuun barbaada jennoo keessis wanni qabdoo jiraate asumaan uummatatti miti bira dabarra. Ani jedhamne ani jiraannaa fi gartee qeerroon waliin turanis Oromoon magaalaa kanaas ni jedhamne hin jirra soba guddaadha kuni. Wanti isaa waan sanatti akka malee dubbii hafarsaniif tokkoffaan yoo gartee waan biyya kanatti ta'e kana humna itti goonee uummata biyya jiru sodaachifne namni waa'ee siidaa biyya jiru hin kaasuudhaadha. Waa'ee siidaa miliki hin kaasu akkasuma biyyoota biraallee keessatti bakki inni argamutti waa'ee kana hin kaasu. Kanaaf waa'ee kana sirriitti ol kaafnee akka waan nurra miidhaan ga'ee akka mootummaan kun ittiin nu gaafatee godhanii waan isaan miidiyaa irratti haasa'aniif akka namni siidaa biyya keessa jiru gartee diiguu ofirratti hin xiyyeeffanne sodaachisuu isaaniiti. Hololli kun isaanii gartee hedduu laafaadha. Jarri holola irratti hedduu jaboota barbaadaa jiranii jedhanii maxxansaa turanii waan hin taane godhaa jiranii turanii. Yeroo embaasii jedhanii alaabaa jijjiirrus poolisiin achi ture waan miidiyaa irra jiru yoo nu barbaade yeroo san nu fuudhee nu qabee nu deemuu hin danda'a. Siidaas yeroo hundinuu biyyi kun biyya UK'ti. Poolisa caala kaameraadhaan biyya eeggamtuudha. Hin arganii hin beekanii biyya kanatti waan sitti hin fakkaanne falmuu mirga qabda. Akka biyyaatii miti. Sammuun isaanii ka biyyatti gartee ittiin sirri naftanyaa ittiin isaan guddisantu ammallee keessa jira. Kanaaf yoo atiin waan akkanaa falmatte si ajjeesuu yaaduu, hidhamuu yaaduu santu isaan keessa jira waan ta'eef jalqaba namni waan beeku haasa waan ta'eef wanni isaan jalqaba akka sun ta'een suuraadhaan keenna baasanii hidhamee jira akkana godhanii jiranii fukkaraa garaagaraa agartee shallaluun aadaa isaaniitii zarraafiini waan adda addaa godhan kun homaa waan agartee seera biyya kanaa agartee isaan akkas godhaniif dhiibanii waan agartee nuti gara seeraa nu fiduu danda'u. Godhuu danda'u miti. Seerri biyya kanaa seera jira. Seeraan deemanii waan siin taanu naan sitti hin fe'anii nama ajjeesin nama miidhiin biyya kanatti waan barbaadde falmuu dandeetta waan barbaadde waan siin taane gaafachuu dandeetta jechuudha. Kanaaf sun holola guddaadha kijiba uummanni keenya saniif gurra kennuun qabu. Tokko sani lammaffaa immoo attenshinii as garana godhuu barbaadan waan ani waan isaan irratti illee haasa'uun barbaade natama na gaafannaan kaasimilee attenshinii waan nu biyya irratti godhaa jirru san fookasiin kenna akka biyya irratti hin taane
wanti tikko biya lati yo tau fakkenyaf namni yo wallolu tau yo argite live bani wan media center gaddisa jirani wan akana wan isan godanif akka garte tensioni nu biyarra gone garte iji kenu biyarte hojjanu san garana debi super baden jechu akka nu isan wadin waye dakadi game asikan hasofnu barbaden jechu akka isan wadin waye alaba asiti jirami kan hasofnu barbaden jechu tensioni biya san garana jiru barbaden kanaf namni ken focus isa biye kofarra godu qabba kolo lesani da gawun qabu kuni kijiba mamme tole shukrisha me itti an sudan amammo tokko wani si kasu barbadu sagale ummato oromo ton waggashan kana dawaqe ummato oromo dammaisu kayset qoda gudda kan qabu oromia media network damen finfinne jiru gutwan gutti cufame jiraachu kanas motuma abbaire biye sambul chutu gude chu hoggantoni siyasa tintala siyasa jawar mohammed bakala garba dablate gutun sani mani dattergam me asirat mal dubbat motuman kun jaba oromo hide media oromo chufe artisto oromo ajjese warra hafan dorsise qabso oromo dubbat debi sudafonin ngolin injiru me shukrin ak artisti tokot harra oromon jawar mahammad fakkeny furachu ndendenya chu harra jara kana sadar kar arran gahudaf opodio kalesa trof tusan urgese jalka ba ummatatti haga isin dufte ara kilo sentut gobanton sunjechu warra kale qabso hoggan qabso hogganani qabso warraksa gudani TPLF bakkaisin irraduftet galche harra manai datti gafa galchen maltu sitti dagama malje chuwar badda sirati kana garte akinnu je cha ture gantu to isani garsisa isa warraka so romo gani dakinnu je cha ture chu isobe kani jawar duga rabbi hammu ma isan ara kilo senani bokatani garte wan dalagata jiran kana dalaganiyu sababa isani hunda jecitti darba matu heddu akuma beeknu jeccu oromo sila akki oromo yadullen akka biratu rakke nuyan hoggantoo ta kenna dagawna mo garte gara amma deeman opidio harka mitirre gara sirri finne inni jede deemisan umman oromo jala deemun sila kun kofti ummata gara sisani fidun isa kun kofti sa isani galata gudda ture galata gajjawar ture si gale isan qamashe ka tolche yero ammate chun ak isan irra tolche chugiya siyasa isani ak ummanni yero sanitti isan fudat fagode jawar muhammadi kuwani fa juru yechu arra debi ani isan sangodu namo gantu to isan garsi sa won biran juru tokosani lamma famo kapso oromo yero umatif qabso oromo yero umatif gara garte bilisumma oromo ifi murte fatu ifi kabenyi si filat abatahu ada ifi murte fatu afan fi din hasahu gara garte kulli bilisumma kulli sanit akkanu demnu nu goda male wandi sango dan kun dubatti nun debisu jawar muhammadi damu yechun akala garba hoganto oromo yidamu yechun by the way jawar muhammad wan salam malle so ala jirati jedejir ummat oromo tif ummanni oromo kana hordofuun waan inni gochaa ture san hordofuu qofaan diina kana karaa irraa qabuu ni danda'a diina kana gartee qulqulleessuu ni danda'a jechuudha isaan itti fakkaate jawaar muhammad jechuun onni ummata oromoo guutuu keessa jira ummanni oromoo jawaariin ummanni oromoo guutuun jawaar lammaffaa ta'ee jira ummanni oromoo guutuun siyaasa jawaar siyaasa hoggantoota oromoo dhugeet onnee keessaa qaba kanaaf isa hidhuu jechuun gowwumma isaaniti jawar jechuun jawar ummata miliyoona 50 jechuudha ummata miliyoona 50 jiru onne keessa jira siyaasni isaa ummata oromoo guutuutu haffazee gartee qabatee onne fi keessaa qaba san hojiirra oolchuudha jechuudha ummanni oromoo hundi daa'ima tokkorra fuutee siyaasa oromoo gaafatte waan amma gartee hoggantoonni oromoo si dubbattee irra si kaa'uu dandeettu gadi wanni inni godhu hin jiru wanni sanii gadi sitti himu hin jiru maaliif bilcheessanii jiran qabso oromoo kana bilcheessanii sadarkaa gartee hundinuu ummanni oromoo itti hubannoo argatu irraan ga'anii jiran hubannoo argatee jiru ummanni oromoo waan ta'eef jawaariin hidhaniif waan sagalee oromoo kaamsan itti fakkaata gartee hoggantoota oromoo hidhaniif
OMN ni biyya keessaa cufaniif waan OMN cufamu itti fakkaata. OMN akka inni jedhe hidda jabaadhaan gadi dhaabatee jira. Addunyaa guutuurra jira OMN. Sigalee OMN osoo cufame deebi'amee banama. Deebi'amee banamu osoo dadhabame addunyaa irratti murteessite Oromoo miidiyaa biraa banatee dhufa malee sagalee Oromoon ukkaamsina jedhanii yeroo ammaa yaaduun kuni akka mainnu jechaa ture gartee gowwummaadha. Gowwummaa isaaniirraa gartee namni bara yeroo garii namni bakkuma itti guddate fakkaata. Oromoo isaan guddiseetu akkas ture. Sagalee Oromoo kana ukkaamsuudhaan qabsoo Oromoo kana to'anna jedhanii yaadan yeroo hedduu waan isaan fookas irratti godhan yoo ilaalte artii irratti waan fookas godhaniif sagalee uummataati. Dhaamsa uummanni Oromoo garri inni ittiin argatu gara artiitiin haga miidiyoonni Oromoo dhufin jechuudha. Maaliif artiidhaan uummanni Oromoo gartee dhaamsa argata ture. Gartee ittiin siyaasa isaa oofata ture. Egaa miidiyaadhaan Oromoo gartee akka OMN miidiyaan hedduu nama miidiyaa gartee FBNis qabsoo Oromoo keessatti waan guddaa godhe kunneen dhufe ammoo miidiyaa irratti illee xiyyeeffatanii miidiyaa kanallee dabalanii dhaamsuudhaaf yeroo hedduu wayyaan inni siyaasaa turte hin milkoofneef ammallee hin milkaa'uuf jechuudha. Kanaaf hidhuu fi ajjeesuun irra deebi'uun itti hin ta'in qabsoo Oromoo duubatti deebisuu dhiisiiti. Xiqqollee fakkeenya fudhatuu dandeetta. Yeroo ammaa onneen ta'e yeroo ammaa keessi kee maal yaada? Daran hamilee argate malee namni yeroo ammaatti dubbatti deebi'ee jireedhee yaadu ifirraa ka'uu dandeetta. Daran gartee daran jabaattee daran Oromummaa keetiif akka gartee haduudduu daran akka dhiigdu si godha malee waan isaan godhan jiran kun wanni dubbatti deebisu hin jiru. Wanni dubbatti si laaffisu illee hin jiru jechuudha. Kun ammoo yeroo dhiyootti waa waliin arginu. Yeroo dhiyootti mootummaa biyyattiisa yeroo gabaabaaf bulchan keessaa yeroo ammaatti gabaa yeroo gabaabaaf bulchan keessaa tokko ta'ee seenaan addunyaa isaan haasa'uudhaaf ta'a jechuudha. Tole yaada bal'aa nu kaaste artist Shukrii Jamaal hedduu ulfaadhu. Mee kanumatti aansuudhaan tole Jawaaris dabalatee Baqqalaa Garbaa, Hamzaa Booranaa, Girmaa Guutamaa, hoggantoonni adda bilisummaa Oromoo fi gaazexeessonni OMN hedduu manidhaa jiru. Uummanni Oromoo immoo ka jala ajjeefame kabajaan awwaallachuu hin dandeenye tokko. Artist Hacaaluu magaalaa Finfinneetti awwaaluun ulfaateti kara deemtuun biyya birarraa dhuftee handhuura Oromiyaa Finfinneetti galtee tochitti awwaalamtu. Oofanii Ambootti awwaalamu. Gaafan akkanas hin jiru Ambootti awwaalamuun Amboo lafa gootati, Amboo lafa dhiirati. Rakkoo miti. Boorus gaaf tokko guyyaan kun darbuu danda'a. Mee amma hoggantoonni kun warri jiran lubbuun akka mana hidhaa keessaa bahaniif akka hiikamaniif Oromoon maal gochuu qaba? Waa'ee Hacaaluu Ambootti deebisuu sanarraa fi akkaataa du'a isaa sanarratti waanta gadabaluu barbaade. Ayyee. Hacaaluun hundeessaa rasaa isaan dhaamee du'e. Dhukkubsateetii miti. Hospitaalatti ilaalchiftee waan galchuu dandeettu qofaa miti. Hacaaluu hundeessaa rasaasaan dhaame. Rasaasni hin dhaameen Hacaaluu cinaacha harka mirgaatti hin dhaamee keessaa hin baane keessa jira. Hacaaluu silaa kan investigeetu gochuu qabu, kan waan san qulqulleessuu qabu, gareen addaa dhaabatee akkaataa rasaasni sun itti dhahuu ni danda'e, rasaasni sun keessaa bahee qorannaan irratti godhamuu qaba akkuma addunyaa irratti godhamutti jechuudha. Wanni Hacaaluu fuudhanii tokkoffaa awwaaluudhaaf jarjaraniif kanneen faana dhoksuudhaaf jechuudha. Akka namni gartee hospitaalli duwwaa isaa siif mirkaneessa rasaasaan dhaame beekamaadha waan ifa jiru. Waan kana alaa wanni hospitaalli siimuu danda'u tokko hin jiru gartee seera keessaa gareen tokko dhaabatee waan kanarratti hojjetuu qaba ture jechuudha. Kan waa'ee rasaasaa kanayyuu tokkoffaa rasaasni sadhayyuu keessaan baane. Akkaataa inni itti dhaheeyyuu kun waan ifa jiru. Dhugaa rabbi yoo dhugaa kan dubbannu taate kun waan ifa jiru. Hacaaluu hundeessaa gara harka mirgaatiin dhaame. Akka dhageenyutti nama lama ka afaan Oromoo dubbatutu hulaa banee gara harka waan waliin fakkaanne jechuudha. Tokkoffaa rasaasni dhaameen sun iyyuu akka warri keessa beeku himutti rasaasni dhaameen sun iyyuu rasaasa marziiti. Rasaasa jechuun gartee akkasitti sagalee hedduu hin qabne sagalee fagoos deemuu hin dandeenye bira taa'amee Hacaaluun bira taa'amee dhahame
wan konkolaataa keessatti godhame malee wanni alaa dhufee godhame takkallee hin jedhedhee yaadu tokkoffaa. Lammaffaa immoo afaan Oromoo haasaa turanii jedhan. Siigalee? Akka diraamaa wannoota jechuudha. Haacaaluu itti bilbilameet doorsisni irratti godhamaa ture jedhan. Ifii isaaniitiin irratti doorsisa godhaa turan awwaalayyuu diraamaa qopheeffataa jiran kanaan beektu. Doorsisa godhanii yoo ta'es afaan Oromootiin doorsisni godhamaa tures maal Abiyyi Ahmadis bara afaan Oromoo dubbata bara. Akkasiimi? Doorsisni godhamaa ture ifii isaaniitii godhaa turanii ifii isaaniitiis riikardi godhachuu danda'an. Wanni isaan akkama dookumentariitti qopheeffachuu danda'an jiran jechuudha. Ifii isaaniitii bilbilan ifii isaaniitiis riikardi gochuu danda'an. Waan isaan jechaa turan jechuudha. Akka gartee waan biraatti amma fannisuuf fiigan kanaa miti. Kanaaf gartee tapha ijoollee gartee diraamaa hin fakkaanne diraamaa gartee waan hin fakkaanne fakkeessuu kana dhiisanii mootummaan kun amma hoggantoota hidhame hoggantoota Oromoo kan mana hidhaa jiran baasuudha jalqaba. Uummanni Oromoo ammoo akka hoggantoonni mana hidhaa jiran kan bahuuf itti beeka maal? Itti beeka bar hoggantoota bar gameeyyii hoggantoota hayyuurraa barataa turre bar wayisii wannoo miti bar waan hoggantoota keenyarraa barataa turre onnee keessa nu jiru san hojiirra oolchuudha jechuudha. Hojiirra oolchuudha. Fakkeenya Finfinneen akkuma toora miidiyaa irratti haasa'amaa jiru jechuudha. Finfinneen elektirikii Oromiyaa keessa dhufuun kan iftee kan Oromiyaa deebitee dhaamsitu. Bishaan Oromiyaa keessaa dhufuun if qulqulleessee deebitee kan Oromiyaa dhiigaan xureessitu. Oromoon dura waan isaa akkuma qaraanii irraa barataa turre jechuu hoggantoota keenyarraa waan isaa yoo dhorgate mootummaan sun tokkoffaa mootummaan bilisiginnaa amma jiru mootummaa alaa irraa gargaarsa hin qabu, hamilees hin qabu, deeggarsas hin qabu, firas hin qabu Abiyyi. Abiyyi jechuun nama fira tokko hin qabne even nafxanyaan iyyuu Abiyyiin waan inni Oromoo balleessaa jiruuf qofa akka gartee waan ifii gootee if dura harka dhahaafii jirtuudha malee even isaan irraa iyyuu hin qabu. Laala. Namni gara itti dhiyeessu hin qabne. Silaa Abiyyi yeroo ammaatti waan kana godhu miti silaa yaadu iyyuu hin qabu ture. Isoo dhugaan biyya saniif yaade jechuudha. Inni biyyaaf isoo hin ta'in nugusummaa gartee faarsaa oolu isaa 24 dubbatu san tursiifatuudhaaf nugusummaa san gartee mirkaneeffatuudhaaf hudhanii waan qabaniif ilmaan kun ammatti ta'u qabanii waan hudhanii qabaniif filmaata kana dabarsuudhaaf waan inni godhateedha. Kun waan beekamaadha. Filmaatni kun uummata Oromoo waraanaan ukkaamsuun gartee kun daran isatti saffisiisa malee akka inni gartee akka inni waan akka sirni sun jijjiiramu saffisiisa malee waan inni irraa hir'isu hin jiru jechuudha. Kanaaf hoggantoota Oromoo haa gadhiisiisu. Uummanni Oromoo isaa hoggantoonni isaa gadhiifamutti gartee manatti galee taa'uun qabu. Uummanni Oromoo waan danda'uutti waan nutti himnu miti. Uummanni biyyaa nurra beekaa. Uummanni biyyaa nurra hamilee qabaa gartee uummanni nuu hin godhaa waanuma ammatti arginu jechuudha. Eenna kanatti arginudha. Tole mee asumaaniin of duuba si deebisa xumuruu keenya dura mee sii kaaseen ture sirbi artist Hacaaluu Hundeessaa amma istiidiyoo jiru kun Oromoon homaal godhe Hacaaluu seenaan isaa bara baraan hin jiraata garuu Oromoon homaal godhe sirbi Hacaaluu kun. Gurra uummata Oromoo gahuu danda'a. Erga doorsifni akkuma amma odeeffannoo qabduun doorsifni istiidiyoo sanarratti godhamaa jiraate artistoota Oromoo afamuuziidhaan doorsisanii sodaachisanii qawweedhaan dookumentarii dharaa hojjechiisuu jalqabani. Oromoon maal gochuu qaba? Yookaan artistoonni Oromoo tiif maal dhaamta waan juu gabaabsitee dhaamsa kee akka dabarfattu hin barbaada? Gartee wanni artistoota keenyaaf handhaamu isaan hin godhan jedhee yaadu. Ammas doorsifni hamaan irraa haa jiraatu malee hin godhan jedhee yaadu. Yoo godhan gartee warra amma tokko tokko kan artistoota bakka bu'ee gara mootummaa goree hojjetaa jiru akka dhageenyutti wanni isaan yaadan sun hin milkaa'uufi artistoonni hin gootuufi ani wanni isaan hin jedhoo tokko jiraate.
dugara biosin dirga diga acaru lafatti ballesitan burkesan tu isin wan isin rahin olle isin mata kesan itrufa abi yechun bilsegna yechun nama ummata isan filate gane dada abba fede fis ummatan tani dada abba fede fis naman tani da isan jara de mani fis nama isan garte isan ra wonno argatani miti kanaf itti idani itti ore gamtani itti wahiddu tatani qabsoro mo kana artsota kenna wonnan damu ammalle lubute san itti daba male wan isani sinin jada san him fudatina ummata kesantu isini tsala garte isinu hingotani wori tokoto konde chukiya mi dia kada ani ode fanno ko bakabutti hingodina garte du'a tara male hingodina senatu tsala sena kesani firran balle sina wan ijaratani asingeta Jalan berde sini nak sini jadi tu abar itu garis tu asyik nak tu tak kacau lu tu way. Sani wana ni ane dah mau berbadu itu. Tarek macam tu terfira wat tu tak ada ane us ni corkega. Mari Kenya gola buf udemna. Tarek artis tu tak damte. Syukri. Itan siti waligalat gutu oramiatif air rofis kapso amma. Guto oromiyat go gefema jirufiste ummat oromo bal adaf wonna tadab do kana ta karti tojina tar kaqabdu sojrate do kan gama namonne dun amma walle rais artiston biye kes war kesmatu war biyala yoro do artiston gafa bigara biyala ban walle no jetani fa wonna joswan jirufu amma kesmatu arti gama arti oromotin walle hara hojje churufu kan warre warraksa walle warraksa hojje churuf Wanne arkaa qabdu soo jiraatte ummatatti miti sagantaa keenya goolabna. Hojjetaa jira. Hojjetaa jira ani baay'inaan hojii kiyya asitti waraabbii godhee sagalee asitti waraabbii biyyatti ergisiisee hojjetaa ture. Akkuma beekamtu gaama istuudiyoon hundinuu cufaadha. Isaanuu kun baqataniitu kun gartee doorsifamee taa'aa jira. Kanaaf qabsoo keenya kana gara tokkotti egaa gartee wannoo goonee booda wallee warraaqsaallee hojjetaa jirraan hojjetanis. Im bahani leda anis yo rabbi jede walle ara wan fuldura tin dufa amma garte rabbin kapso kenna kana gara takatta tum muru jeda dammi ko jabadda bakajir tani jabadda yero hunda boyu no agayu an kanu madamu ti kanu madama ichu mamad tole artist shukri jamal bakajir turra saati ke wareegde saati ke arsa gote ummata ketif yaad ode fanno qabdu dufte dabar fachu ketif Maka dawat tu tak ada news ni tu kerana dul fat juga lah tu mesti jam. Kalau tu masih ni kabar jadi nak fikir kerana ni full fat dah sinjal. Tolak kabar jam tu tapi dawat tu tak ada news ni tu kerana artis Syukri Jamal Wajin maring gababan gone kerana gamat dawat cah tur tanir anis sekejap mesur anis Wajin kan terima hamar fantaliti gama gama kamera fikulal di sursa gatin abdi Jamal tu Wajin tre. Ega artist hajalun haralu bunjiratu batus sena nisa barabaran onne ummata balla onne ummata miliona jatama kesa jirata kapsa anni kufa kapson ittifufa kopilen gada news network kabru ittifufu fayyada